Harmeen Ruuttaa kennaan haadhaa xiqqoo hin qabu. Mucaa kiyyaadhaa fi kennaa qopheesseetoo jira. Maaliif ani hin kennuuf jedheeni jedhanii jiru. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan. Qiddoo YouTube subscribe like gochuun na jajjabeessaa. Warri na jajjabeessaa jirtan immoo eebbifamaa gooftaan koo sinaa eebbisu siniin jechaa jechuudha. Egaa Ruuttaan deemutti geessetu jirti. Garuu guyyaa ishiin deemtu kana jennee waan murteessine hin qabnu. Nutis immoo haala kanadhaan walitti qabamnee buna keenya dhugaa waan tokko tokko haasa'uudhaanis ni jaalanna. Haa ta'u malee egaa ayyaannis gahaa jira. Guyyaa Jala bultii isaa irra kan nuti jirru isa kana jedhaniitu jiru jechuudha. Anis immoo egaa nan eebbisa dhala koo. Eebbi bara kana keessa hin jiru. Bara kana kan nama habaaru, kan namatti miqqanyaa'u, kan nama dhadheessutu jira malee kan nama eebbisu hin jiru. Eebbi immoo nama milkeessa malee namaan hin kuffisu jedhu jechuudha harmeen ishiidha. Eebba kan jibbu seexanadha. Eebba kan balaaleffatu diinadha. Isa kanaafiyyuu eebbi barbaachisaadha. Anis eebba kanan fudhadhe abbaa ikoorraa. Abbaa koo jala taa'ee eebba argadhe. Eebbi abbaan koo na eebbise immoo kinoo hanga har'aatti na fide. Anis ijoollee koo nan eebbisa akka milkaa'anii fi kallattii hundumaanii yoo jedhan jechuudha kan isaanii dubbachaa too tuuranii dhugaadha. Eebbii ija namatti godha, eebbi lafa kufanii nama kaasaa, eebbii lafa dagatamanii nama yaadachiisa jechuudha. Eebbi dhala namaatiif barbaachisaadha. Yoo darbi gufuun sin dhayin yoo namni namaan jedhe osuma gufuun nama hin dhayin hin darbu. Hin darbiin gufuun si haa dha'u yoo jedhan immoo gufuun nama dha'a. Gufuun nama dha'uu jechuun immoo iddoo maleetti hafuu kichuutti hafuu jechuudha. Na kichummaatti hafuu gooftaan nu illee nu haa oolchu. Eebbi haadhaa barbaachisaadha. Eebbi abbaa barbaachisaadha. Namni hangafa ofii ta'e gaafuma akkamiiyyuu yoo nama eebbise hin milkaa'u. Yeroon kana isiniin jedhu qixxisuun dirqama nama abaaruu qaba. Qixxisuudhaan abaaramuu qabu jechuu miti. Guutumaan guututti dhala namaatiif eebbi gaariidha jechuu barbaadeen jechuudha egaa. Ani Ruuttaanis daa'imadha. Ruuttaan immoo anaaf mucaa dhumaatidha. Abrahaamii fi Ruuttaan jaalalli isaanii akka bareedun barbaada. Kaleessa gaafa wal arganii umtuu tokko namnumti kamiyyuu isaan faana hin jiru ture. Isaanuma faana hin taane. Isaantu wal bare. Rakkoo baay'ees gammachuus waliin dabarsani. Isa kanaaf iyyuu nama sadaffaa waan barbaachisu hin qabu. Waan gidduu galchu hin qabu. Abrahaam Ruuttaadhaaf, Ruuttaan Abrahaamidhaafi. Lachan isaanii daa'ima. Har'as immoo daa'ima argataniitoo jiru. Jedhanii jiru kaayii abbaa kiyyaa mucaa koo jechuu eegaltee. Wajjinidhaani isayyuu immoo foolii ishiidhaa fi foolii kooyyuu hin beeka. Boruu ennaa isheen na biraa fudhattee deemtu qirna'eedha akkaman ta'u hin beeku. Amala hin taane na barsiisteetu jirti jedhan kaa. Dhugaadha namatti dhaga'ama namni gaafa guyyaa lamayyuu jechuudha nama bira bulee nama biraa deemu. Isa biraanis immoo nama haaraa addunyaa haaraa keessaa fiddee egaa isaan barsiistee wajjiniin taphachuu eegalanii yeroo adda ba'an dhugumadha. Amma torbaan tokko wayiitti namatti dhagahama jechuudha. Dhaqees nan ilaala, nan taphachiisa, rakkoon tokkollee hin jiru jedhaniitoo jiru jechuudha. Egaa Ruuttaan immoo akka ishiin ala deemtu fedhii isaanii miti. Ishiinis alli ishiin deemtu hin jiru jechuudha gaa'ii. Garuma mana isheetitti akka ishiin deebitudha hawwiin isaaniiti. Haa ta'u malee egaa uffadhu jenneen itoo jirra. Ishiin mucaa faana jirti. Dhufaa jirtidhaanii yeroo isheen dhuftutti immoo uffadhu naan hin jenne isinii isuma buna dhunnuu fidhaa jennaanii deemuus yoo barbaadde immoo hin deemna rakkoon tokkollee hin jiru. Sanaan dura garuu Emmaan waan dubbattu qabdi dhakanii jetteen jechuudha. Egaa haala kanadhaan buna dhuguun keenyas walitti sabsabbi jennee barbaachisaadha jennaan Ruuttaan yeroo hammaa ka kuni hin jiru. Namni hundumtiyyuu bilbila isaa qabateetu bilbila isaa faana isaatti dabarsuudha kan barbaadu malee namni walitti qabamee haala kanadhaan buna dhuguu dhiiseera jettee jechuudha. Ba'uus yoo barbaadde immoo hin baanaa rakkoon tokkollee hin jiru jechaanii turte jechuudha. Meelaati gidduu kana keessatti ani haati kee mucaa koo eebbisee waanuma immoo xiqqoo ta'e tokko kenneefi kennaan haadhaa xiqqoo hin qabu maaliif ani hin gaggeessine jedhee yaadee gaafa isaan jedhanii akkamittiidhaan maal jechuudha jettee jechuudha. Yeroo kanatti ka'anii gaafa isaan dhaabbatan ta'uu hin qabu jetteen jechuudha. Haa ta'uyyuu malee ka'uun anaaf gaariidha jedhanii ka'aniitoo kennaa sana kennanii fi kennaan sun immoo yeroo hiikamutti jechuudha. Haala kanadhaanii saaxidha mitiidha. Kennaa akkasii kennaniifiitoo jiru jechuudha. Egaa birriidha natti fakkaate. Kennaniifi anatu waan baay'ee gochuu qaba malee anatu kana taasisuu qaba malee si'iin hin turre jetteeni egaa kennaa ishee fudhattee isa biraanis immoo kunoo haala kanadhaan harka isheetti hidhaniifiitoo jiru. Baay'ee tokkoon bareedduu keedhuuni chokkileetii koo jedhuuni amma immoo bareenni kee dabaleetoo jira. Naaf jiraadhudhani dhugaa dubbachuudhaaf maatii jaalalaa maatii ajaa'ibaa dhugaa rabbii anaan na dinqisiisu jechuudha. Waan kamiiniyyuu kallattii kamiiniyyuu ati maaliif akkas goote ati maaliif kana balleessite jedhaniini jechuudha. Ruuttaa kanattidhaani wanta tokko hin dubbatan jechuudha. Maaliif akeeka ishii yaada ishii adeemsa ishii waan hundumaa ishii wanta beekaniif jechuudha. Kana dura waan jedhan qabu jechuudha harmeen ishii. Ruuttaan hubattuudha. Ruuttaan dubbii akka argite hin dubbattu. Erga walitti qabattee booddee erga walitti guurrattee booddee gaafa humna ishiitii ol ta'u dubbatti. Ruuttaa jechuun beektuudha jedhanii dubbatanii turan jechuudha. Akkasumallee obboloonni ishii hundumtillee baay'eedhaan ishii jaalatu jechuudha. Wanti hundumti keeyyuu ishii ta'ee jira. Akka ati biraa deemtu hin barbaaddu jennaan bakka abbaa kiyyaan kenneef hin deema jennaani. Isaan bakka si'iin isa keessatti ilaalti rakkoo maalii qabareedhaan jechuudha. Boodarra immoo ni eebbisanii dhalli kee siif haa ajajamu dhalli kee siif haa guddatu eebbifamii manni keessan haa eebbifamu jedhanii ni jiru jechuudha. Abiraamis eebbisanii jiru yeroo sana immoo afaan keessa qabattee ija lafa jalaatiin immoo beelaati jechuudha ilaalaa turte maaf na ilaalta ija lafa jalaatiin jechaa turte jechuudha. Egaa isaan wal beeku waan ta'eef wal ilaalu. Haati garuu qulqulluudhuma isaaniiti kan isaan eebbisaa jiranii gaa'ela ishii akka dhabdu hin fedhanii mana ishii akka dhabdu hin fedhanii abbaa malee dhala akka guddistu hin fedhan yaada isaanii miti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf kana maatii jechaan jechuudha. Otoo nama tokko tokkooti dhalli koo miidhamteetti dhala koorra wanta akkanaa gaheera kanaaf iyyuu hin barbaachisu siikuu qabdi namoonni baay'een akkas jedhu jechuudha. Isaan garuu miidhama ishiin dubbatan Abiraam kana godhen jedhan Abiraamis daa'ima ishiinis daa'ima sirreeffachaa bareeffachaa suuta jechaa barachaa buluu itti deemaa bulu ammuma umuriin isaanii siqu isaanis yaada jijjiirrachaa bulu jedhaniitu jiru jechuudha. Egaa isaan lachuu daa'ima daa'ima. Siyaasa kana jechuudha isinii jechuu jaaladha. Egaa intalli madaamii keessaan na waamteetti sagalee isaanis dhaggeeffadha. Hin dhaggeeffattu dhaggeeffadha. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha lameewwan bannaa taachuu sabskiraayibii naaf godha dhugaa rabbii. Ana miti jechuudha namni aarsaa kaffalaa jiru bilbila kanallee akka bilbila koo akka bilbila keessanitti ilaalaati jechuudha. Aarsaa lataa'ee kaffalaa jiru kana osoo bilbila kootii hojjedhaati sabskiraayibii naa godhaa isiniin jechuun jaalladha. Egaa waan akka walitti deebisuu akka mana tokkotti Abiraamii firoottan walitti deebi'anii Hin amanne jechuudha. Kun viidiyoon kun har'aadha. Abiraam immoo kaleessa mucaa Ruuttaan harkatti qabde fudhatteetti. Isa dhugaan sinin jedha eessayyuu hin geessine warra sodaachaa jirtanii Ruuttaaf of gattee fagaattee hin deemtu. Abaddaan hin yaadamu malee. Hin yaadamu. Hin beekte amala isaa waan ta'eef balbala gadi baatee balbala fuuldura dhaabatteetu innaan egaa akka nama machaa'ee godhatame mucaan arge. Fudhadheen deema. Fudhadheen Finfinnee galannaan jechuudha. Tsiggeeyyuu raasee jechuudha. Haa ta'u malee namatti tola. Isinillee gaa'ela gaarii isiniif haa kennu gaa'ela gammachuu isiniin jedha. Ani kinoo biqiltuu bishaan obaasaa hin jira. Asheen amma gara fuuldura kanatti ga'utti jira. Yeroo muraasaan booddee asheen ni ga'a jechuudha. Asheen inni biqiltuu kana bishaan obaasu malee kan tuutti miti. Wantoota nyaatamanidha. Garuu maatii garuu na jajjabeessu keessanii itti fufaa isiniin jechuun jaaladha. Guddaan isin jaaladha lammiiwwan koo qaalii. Isiniin jedha eebbifamaa gooftaan koo isin haa eebbisu.